بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه وتعالى أن يزيدنا علما وأن يرزقنا فهما. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أيها الأحبة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد الذي نتدارس فيه كتاب الورقات لأبي المعالي الجويني الملقب المعروف بإمام الحرمين الجويني، إمام الحرمين جتشاران كبيكمو كتاب إساء قرانا جتشو يو رب نولابتسي أكن هردفتن. درسي كليس سارتي مال جنيد أبن يا إخوتي في الله. أه؟ والباطل والصحيح والصحيح الرتل أبني. أيوة، جزاك الله خيرا وبارك فيك وكثر الله أمثالك. تولغا guyyaa kaleessa makruuhni maal akka tahe qaraanee jirra. Makruuha jechuun maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan walaa yucaaqabu calaa ficlihi. Maa laa yuthaabu calaa tarkihi أنه ما يثاب ما يثاب على تركه امتثالا، ما يثاب على تركه امتثالا ولا يعاقب على فعله. ويتأكن جد مالي في مال كيساباس يا جماعة الخير، مالي في مال كيساباس واجب. مالي واجبني مالي ولا يعاقب على فعله جده كدما كناني ما يثاب على تركه كان هو مال مال كيساباس ما يثاب على تركه ها حرام ما يثاب على تركه مباحني كيسابه واجبني كيسابه مندوبني اللي كيسابه ولا يعاقب على فعله ويتجده حرام كيساباس حرام كيساباس. بارك الله فيكم. مكروه ويتجنو مكروه نكوني waan shari'aan irraa dhoorgite waan shari'aan irraa dhoorgite irraa dhoorguu jaazim muramee irraan dhoorgamin muramee irraan dhoorgamne garuu irraa dhoorgaan dhufe maanaha shaari'u anhu nahyan ghayra jaazim jennee mitiire isa sani misaaluhu fakkiin isaa maa inni kattanaffusi fil inaa أثناء الشرب ويت بشان دوينو كيست حفورة بافتشوفا وكذلك التمسح باليمين عند الخلاء خلاء كيست مرقان فائر راحق أتوفا أجرا مكروها جرا يوغرتني رقون اتنمو في مقرنين. على كل حال erga makruuha nuu dubbatee makruuha kana karaahaatu iyyuu gaariidha. Karaahaa makruuha karaahaadhaan abbaruutu bareeda. Akkuma Mubaaha ibaahaa goone, waajiba maal goone? Wujuub goone. Makruuha karaaha. Tole. Wasaxiihu jedha amma itti aanseetiniin. Ajab. Wasaxiihu saxiixni saxiixa ka jedhamu maa inni jennaan maa yatacallaqu bihi nufuudhu. Waan wanti suni bakka geeffamuun isa qabatu jedhe. Bakka geeffamuun walitti rarra'u. Hojjatamuun walitti rarra'u. Wanti suni geeffamuun walitti rarra'u. ويعتد به كإن اللي اتلكاوتم وهي جتي لكاوت يعتد به يتعلق به النفوذ وانسان قتشون يوكا جيسولين سيقبت عجائب. صحيح نكوني يتعلق بالعبادة أو بالمعاملة. عبادة يوكا معاملان اللي ولتررأ. عبادة تك صحيحة جتشوني ندنديت. عبادة صحيحة جتشوني ندنديت. وكذلك معتد بها جتشوني ندنديت. يو شروط أقوتتي موانعني الراحة في جد. فمثلا مثال هاغونو مثال هاغونو صلاة تكا يو ترتيب إذي وان إذين قبض قوتتنين حجت شروط إذي واجبات إذي يو قوتت حجت صلاة نتي صحيحة مو صحيحة مت. أه؟ إرقى صلاة نكي صحيحة تاتي آثار صلاة كي صحيحة هو سنسرت ترتبته يوكا سنرت أرقم مال إن صلاة كي صحيحة إرقتاته صلاة كي سن إيقا لكاوت آثار إسي كترتبته. أولا براءة الذمة أهدين كي سيف كل كلاوة ما صلاة أبدي سين جدا فورمو في فورمو وامبراتي ولكن أتي أكاتا سلا إسين برباتشبتت إرقى صلاة صلاة كي صحيحة برئت ذمتك ذمانتي سيف كل كلويتي. وكذلك يسقط عنك الطلب سيغافتشون غنا هجت جدني سر بربادو لين سرا كوفا سرا كوفا. صلاة صلاة شروط إسي واجبات إسي قوتت آثار إسا ذمان سيقول كلويتي لما فهم مالي جدي طلبن اللي سراها سيغافتون ديبي صلاتي ديبي صلاتي جتون سرا دابتا جتا ديبي صلاتي جتون سرا حفون سني مال جدما سقوط الطلب جدما بربادنسي سر بربادن سرا كفا جتو. هايا يوم مبطلان صلاة وان بليس أرقمي هو صلاة نتيسني صحيحا تاتو لا يعتد بها إسيل له اللكاوت صلاة جتين لكاوت صلاة جتين اللكاوت لا يعتد بها يوغرتني باطلة وان إسي بطلتك هجة تاتي يوم موانع وان صلاة سن أكة هجة نسي أورغو كقبات تاتي. فمثلا دبرتين تك حيضي قبد قلقاتي صلاة مال جتنين صلاة هيترا صحيحة مباطلة هل يعتد بها صلاة نلقاوتي بابا سننجرو هل صلاة في صحيحة جرمتي إنها ثومتي صحيحة جرمت جتشا تولي. akkasuma aqdiilleen Aqdiin bey' wa shiraa bittaa gurgurtaalleen sahiiha ni jedhama. Bittaa gurgurtaalleen sahiiha ni jedhama jecha. Yoo bittaa gurgurtaan sahiiha akka shari'aan jette shuruuxa guuttatee arkaana guuttatee geeffame. Arkaanni al-caaqid wal-macquud alayhi meeshaa yookaan axxarafaani bitataa fi gurgurataa meeshaa fi bittaa gurgurtaa san siigaa ittiin geggeessan sirraa bitadhe sitti gurgure. Kunniin guutuun yoo argameetiin hin jedhe bittaa fi gurgurtaan isaa sun sahiiha moo baaxila? Sahiiha jennaan. Idan sixaa fi baaxilli yatacallaqu bilahkaami alwadciyyi. Ahkaama wadciyyiitti rarra'a malee ahkaama takliifiyyii miti. Ahkaama wadciyyii jechuun waan sixaa fi baaxila ahkaama waan sanirratti geggeeffamu. Baarakallahu fiikum. Aqdiin beeyciidhaa yoo sahiiha tahe aasaarri isaa maaliidha? Aasaarri isaa yookaan bu'aan isaa bittaa gurgurtaan keessan sun yoo sahiiha tahe bu'aan isaa maalinni? Bu'aan isaa. Bu'aan isaa intiqaalul mabii' meeshaan gurguramu suni tarkaanfatuudha yookaan dabruudha gara eenyu? Gara namicha bitatee. Maallaqni namicha bitatu hoo eessa dabruudha? Gara namicha gurgurateetti dabru. Milkiyyaan beeyciidha ka duraan gartanii baa'icni harkaa qabu suni gara mushtariitti dabra jecha. Gara mushtariitti tara erga sahiiha ta'e. Wakadhaalika samanni maallaqni namichaan mushtariidha deemmatuun suni garam deebi'a? Gara namicha baa'i'aatti tarkaanfata jecha erga sahiiha ta'e. Baarakallahu fiikum. Walbaaxilu baaxila ka jedhamu baaxila kanaan faasidallee ni jenna. Farqiin gaalibatti hin jiru, gaalibatti naadiratti ni jira. Ahkaama hajjii keessatti xiqqoo waan garagara godhantu jira faasidaa fi baaxila. Faasida jechuun waan irratti ijmaa'ni hin jirre. Baaxilli waan ijmaa'ni irratti jiruun jedhan. Faasidaa fi baaxila akkasitti gargar godhan jechuu. Baarakallahu fiikum. Idan baaxila jechuun kufaa jechuu ma'anaan isaa faasida yookaan baaxila jennaan. Baaxilli aksii sahiihaati. Yoo sahiihni maa yuctaddu bihi tahe baaxilli hoo maal taha? Maa laa yuctaddu bihi cibaadatan aw mucaamalatan. Mucaamalaayyuu tahuu bittaa gurgurtaa yookaan nikaaha. Cibaadaayyuu tahuu baaxilli isa kufa. Maa laa yatacallaqu bihi nufuuzu walaa yuctaddu bihi. Wanti suni hojjetamuullee hin qabu, hinillee lakkaawattu jecha. Hinillee hin lakkaawattu. Famasalan meeshaa ambaa, sangaa ambaa bakka inni dheedutti gurguratta. Gurgurtaan kee suni sahiiha moo baaxila? Hal yatacallaqu bihi nufuuz? Abbaa geessuu qabdaa? Geessuu hin qabdu. Walaa yuctaddu bittaa gurgurtaa jedhamee lakkaawama? Hin lakkaawamu. Tole. Famasalan misaala sii godhamma. Sheek Saalih kuni tazawwaja imra'atan khaamisatan. Jaartii 4 qabdaami gurbaati. Oluma ka'ee jaartii 5ffaa fuudhe. Yaa salaam. Jaartii 5ffaa fuudhuun isaa kuni hal sahiiha moo baaxila jettanii? Baaxila jettaniini. Maaliif nu jaartiin tiyya khalaas jettee qabachuu dandeetta? Hal yatacallaqu bihi nufuuz? Laa. Walaa yuctaddu bihi jaartii tiyya jetteetiin jaartota ta'e keessatti lakkaawachuu dandeetta? Hin dandeettu jecha. Idan jaartii tiyya jetteetiin itti qanani'uu dandeetta? هل تستطيع الاستمتاع بالزوجة الخامسة التي تزوجتها؟ لا. Hin dandeettu. Wakadhaalika almuctadda, jaartii ciddaa keessa jirtu irratti nikaaya hidhatte. Hal nikaaha itti hidhadhee kalaas wanni narraa biraan jiru itti qanani'uu malii jettee itti qananiitaa jaartii tana? Asnaa iddaa isiitti, asnaa iddaa keessa jirtutti? Laa, hin dandeettu. Hin dandeettu. Baarakallahu fiikum. Wakadhaalika meeshaa waan hin mallakne, waan keen tahin dhufteetiin fooqii wayii nama agarsiiftee, fooqii kana 2,000,000 sitti gurguree, 2,000,000 naa kenni, kalaas narraa fudhadhu yoo jetteen namichaan, gurgurtaan kee suni baaxila waan taheef namichaan sirraa bite meeshaa kiyyaa hin bitadhe jedheetiin hin fudhatuu danda'a. Laa yatacallaqu bihi nufuuz walaa yuctaddu bihi. Idan baaxila jechuun isa akkasiisani. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayraa. Amma waliigalatti ahkaama torbanuu geessine. Ahkaama torban keessaa shan ahkaama takliifiyyii jennaan. 2 ahkaama wadciyyii jennaan. Baarakallahu fiikum. Ahkaama wadciyyii. Ahkaamni wadciyyiin maa yucabbaru anhu bisixati walfasaad aw ilfasaad. Maa yucabbaru anhu bisixati aw ilfasaad. Waan wanni kun faasida yookaa baaxila yookaa saxiiha jennee irraa cabbarru ahkaama wadciyyii jennaan. Waan ammoo waajiba haraama jechuudhaan cabbarru ammoo maal jennaan? Ahkaama takliifiyyii jennaan. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayraa. Darsiin teenna ta itti aantu waan gartanii fiqhii, cilmii, zannii, shakkii, waan kana garaagarummaa isii itti baranna. Darsii teenna ta dhuftuun Rabbiin kenna nu haa eegu. Ammaan hundi keessanuu gaafii biratti katabadhaa. Gaafii tokkoffaa, aksarri usuuliyyoota isin himee jira dheengaddaratti fakkaata. Aksarri usuuliyyoota sahiihaa fi baaxila ahkaama takliifii keessa galchan. Takka ahkaama takliifii keessa galchan takka gaafii. Lammaffaa, ahkaama sab'aa kana torban asirratti baranne kana abbaan kitaabaa عرفه بالرسم، عرفه بالرسم تيسيرا على الطالب أو تيسيرا على المبتدئ. عرفه بالرسم تيسيرا على المبتدئين. هذا لما صدفة. الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب فاعله. ما يثاب فاعله ويعاقب فاعله. سري في سري تقول أبو ديبسا. قافين أفرفا كأن سنيك أبو فرض الكفاية والنجنون ما طلب الشارع فعله من كل مكلف. ما طلب الشارع فعله من كل مكلف. Gaafii tana dhumarratti irraa dhageeffadhaatii hundi keessanuu deebii isii Sheekh Saalihitti ergaa maqaa keessa wajjin inni naa haa himu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.